Bulletin na gawren o benin dawatan duwa sakana avjenne kan sinittimu an sisay gramati duradurso du ijo motumman hanga humni sadandeti rakomisoma ummani qabu furufti kin kanu jitaw ministeru me Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ugomani ijo Australian Abile Media Hawasa Yakara Watan Hidana Kadam Du Beksifte Yirti. Jilli Ministra Mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Indurfamu Hojiwani Misoma Magala Matu Da Watejram. Projectin Jiddugala Omisha Gaba Ethiopia Dame Matu Bri Miliona Jatami Jati Sikun Hojata Mufis. La gan bura ka mejra shamsaddin seni mobal nan sinittima jille ministre mumme docteur abiy ahmedin durfa mugodina ilu ababur magala matutti qamule hawasa addaddan simatami projectin ijar sa gaba o mishe ethiopia dame matufis dagan bura kamera projectin giddugala gaba kulla fakar metra kum sadi fi dibbal merratti bri milion jaata mi jaatti sikun ijaramu dugalichi laboratory kulkulina o misha merkane sus qaba mankosan soddomi sadis ni ijaramu projectichi dame diddemi sadaffa yoto yota sagali hanga wogga tokkot ijar sisa tumramu danda jidan director Olana dabbata gaba omish Ethiopia obbo wandimma ganyaw nagara projecti kanan dargaggo tananno dabalate namonni dibbatu kofi afurtami sadi carra hojini argatu walitti daminsa gaba umun omisha alergi ba inafi kulkullina dehesuf projecti chikun gaye olana akka qabu simami yezonu arsadorochim qonnan bultotni godnicha hojimata kanan degeramun bitafi gurgurta ode fannoratti hunda en gati foyi adan omisha sani gurguratani fayyedamata udandaw dina ilu ababoritti lafekta kuma ibbata kofi kuma torbata mila mirra bunni toni kuma saddeta mawaggaati walitti qabama buna kanafis beekamtiin kennameera hawaasni du business milkaayina projecti chaaf kantum santaw himaniiru daldalaan keenya si bee oddoo biraareqe rakkachuutti dhamaachuu naannoon keenya naannoo bunaas gati ta'eef ilibaaborii jechuun buna waan beekamti gati ta'eef naannoo kanatti oomishtu kunas jaachuu isaatiif baay'ee ummataafis hunda keenyaasiif gammachuu guddaa nutti dhagaa nambulaamti mataansaa olitti gurmaa'e asumatti oomishasa ofuma isaatiif daldalatti tun kenni ofiis dhiyeessuu danda'a dhiyoodha waan ta'eef akkasumas immoo transportation olitti qabate baasii guddaas hin baasu asumatti waan ta'eef kun faayidaansaa iddoo guddaa qaba akkuma sila jedhe diinagdeema oromoo ceessuu irratti Jille ministre mumme docteur Abiy Ahmedin durfamu giddugala bashannana manneen amala sirreessaa godina ilu abbaa booris daawwateera projektiin daandii asfaaltii kolleejii barnoota barsiisota mattu hanga yuunivarsiitii mattuutti hojjetames eebbifameera mootummaan hangoomni isaa dandeetti rakkoo misoomaa ummanni qabu furuuf xiqqiin kan hojjetu ta'u ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dhugoomanii jiru Dr. Abiy fi pirezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa bakka boota hawaasa godina iloo abbaa booroo waliin magaalaa Mattuutti mari'atanii jiru Abtaamu Saamu'eel immoo waan kanarraa fakkaataa nu sinitti hima. Ministeri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fi pirezidantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa hawaasa godina iluu abbaa bor magaalaa Mattuu fi naannoo ishee waliin galma yuunivarsiitii Mattuutti mari'atan. Hawaasni magaalaa Mattuu fi naannoo ishee jila ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin durfamu waliin mari'achuu isaanii gammachuu qaban ibsan. Gaa godinni keenya karaa hundaanu an akka nama dhuunfaa tokkootti yoo naasa'u isiniif yoo lubbuu koo wareege. Natti xiqqaata jechuudha dhugaaluma sababiin isaas waan darbe hin beenna jechuudha kanaan dura rakkoo keenya haasa'uu hin dandeenyu yoo haasofnes taa'uu hin dandeenyu jechuudha otoo maan yakkiin otoo maan balleessiin miidhaan guddaa nurra gahaa ture jechuudha kanaafi waan darbe gaafa yaadannu waan amma jiru kana sirriitti qabachuuf kunuunfachuun dirqama keenya hunda ta'uu qaba waan ta'eedhaafi akka uummata guniga keenyaatti kana sirriitti qabachuu qabnaa jechuudha. Alagaan asiif achi mootii Oromoo jibbee jirma guura wal ga'ee innumti illee hubatu maaliif ba'aatti ta'a Oromoon koo maal ta'ee gaaffii jedhuun qabaa. Gaaffii bu'uuraalee misoomaa qabanis gaafatan. As keessatti yuunivarsiitiin mattu wanti inni gochuu qabu inni guddaansaa rakkoo gurguddaa as keessa jira jechuudha. Innis maayini waan dhaabbateef hojjechuu qaba jechuudha. Manni asitti ijaaramu hunduu waa miti. Qotee bulaa naannoo keenyaa wayii fayyaduu qaba. Uumaa fayyadaan jiru.
kara godina wallagga litaatif ilubabor wal kunnam sisu mattu alge guigim bijeramu ironeraada wada sena maatureera waaye buufata xiyyaaraatiifi waaye stadiemi adara adara jala murtani onu qabdanechun barbaada randeedu gafiya waasa kannen irakeef ministri mumme dr abiy ahmed debi kenaniru waaye murti dagenjir sirit dagenjir waaye hospitaalas dagenjir waaye dandi gafishan jaakastanittu keessa lama sadi dageera dageera jechuun kana miti kana caalaa dubbadhu jechuudha waaye yuunivarsiitii hojjetamuunsaa baay'ee gaariidha kanaan dura yeroo mattuu dhufnu galuma akkasii arguunu hin turre hin beektu amma kana argachuun keenya gaariidha isaaf immoo jara wajjin mari'annee akkatti guutan hin goona hin gaafannaan waan gochuu danda'an jiraannaan qonnaan bulaa akka gargaaran jara wajjin mari'anneetu amma humna isaanii akka uummata gargaaran gochuudha hin yaadne. Dhimma olaantummaa seeraa qabachiisuu waliin wal qabatuun ammoo cabsuu fi hidhuun aadi malee hanga danda'ametti ni gorsina ta'uu baannaan tarkaanfii barbaachisaa ni fudhannaa jedhan Dr. Abiyyiin. Warri gandara jirtan hojii keessan hojjennaan, warri aanaarra jirtan hojii keessan hojjennaan, uummata afuura nagaa akkasii qabu wajjiniin biyya akkas bayyadu keessatti hojjechuun kabaja ta'uusaa bartanii hojjettanii jennaan gargaarsi gubbaarra godhamu baay'ee ulfaataan ta'u. Garuu kan gaafatu malee kan itti kenname hojjetee raawwatee kan uummata gammachiisu badaan jiru kunis alaa miti keessaayyi kan amantaas alaan eeginaa rakkoon keessumaa waan ta'eef waa'ee aangoos kaastaniitu aangoo uummanni keenya bara dheeraa qabsaa akka ture isin hubeettu qabsaa turtani aangoo kan finne qabsoodhaan uummanni Oromoo tokko ta'ee tokkummaan dhaaba keenyaa wajjin dhaabbachuu danda'ee jennaan xinnigaan nuyi yaaddessus nuyi shakkisiisus yaaddoon keessan sunis hin ta'u rakkoon ammas keessaa inni keessaa cimee tokko ta'eennaan inni alaa nu rakkisu kan siyaasaas kan amantaas akkasuma kanaan laaluun gaariidha. Rakkoon bu'uuraalee misoomaa waliin walqabatee ka'e sirriidha. Bu'uuraalee misoomaa kanas akkaatuma barbaachisummaa isaatti hiikaa deemnaa jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa. Bunni as jira. Bunni as jiru kun buna bosona keessaati addunyaa irratti barbaadamu har'a gatiin ol ba'uuf gadi bu'uu miti. Hin bu'a gatiin ol ka'a gatiin hin bu'a. Kan sooressas nu godhe buna. Garuu bunni iddoo kana buna caakkaa keessatti oomishamu keemikaala adda addaadhaan hin tuqamne of harkaa qabna hin beeksisne hamma beeksisuu qabnu addunyaa irratti hin beeksisne etoo buufarri xiyyaaraa jiraate warri gabaa addunyaa irratti warri fudhatanii hojjetan itti gargaaraman akka salphaatti dhufanii qoratanii akkatti bunni kun oomishamu ilaalanii carraa gabaa nu banuu danda'a. Gaaffii uummataa deebisuuf nageenyi murteessaadha. Nageenya dhabuun hojii misoomaa humna guutuun akka hin hojjenne gufuu nuti ta'ee jiraa jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa. Hawaasni godina Iluu Abbaabor nageenya isaa eegsifachuu isaatiin galateeffataniiru. Bilisummaa argame kanatti hunduu bakka jirutti nageenyaaf wabii ta'uun dinagdee ofii cimsachuuf halkaniif guyyaa hojjechuu qaba. Oromiyaan nageenyaa fi misoomaan fakkeenya ta'uu qabdii jedhan pirezidaanti Lammaan. Hundi keenyayyuu beekumsa dandeettii tokkoon keenya tokko bakka bu'uu hin dandeenye. Oromoo fayyaduu danda'u biyya kana fayyaduu danda'u qabna qabeenya dhuunfaa keenyaan qabnu kana walitti finneen uummata keenyaaf haa olfannoodhaan waliin hojjetaa jira dhaaba siyaasaa Oromoo isa kaan gidduuttis kanatu nu baasa. Dhimmi ijoon naannoo Sumaalee kanaan booda misooma fi dimokiraasii ta'uu qabaa jedhan ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed. Dr. Abiy bakka bu'oota hawaasa naannichaa waliin mari'atanii jiru. Fahmi Abdurrahman Bilnaan isinitti hima.
Minister Mumme Dr. Abiy Ahmed akumati gafatamumma biya fudatan in dawi hojisani jalkaban nanno Somali magala jigjigati godani turan bara hojisani wagala mafagu ya jalkabatin is nanno Somali magala jigjigati gaggesan. Minister Mumme Dr. Abiy Ahmed tumurayai Somali Democratic Party ratti argamani yade bakabuot hawasa fudachun wali mariatan. Bakabuon hawasa chomsa siyasa hoggan sesani milkawajirun murannon akatum sanifi kan hangam mafgam madota uskasum. Mantana wahan halkan fardina anno adu farahsan gamaa isaysana wagandura galmo makana keesatti bakuma harra ministeri mumme ta anitti onlf abarama ture ballesu fitikarufame ture harra kun hundu gotumma fi murtijaba doktor abiy ahmedin jijjirame jira carra kanan wadan onlf sinif galu wali galte sene jabesun nagabi yaf kutanno nojen etiopia fis kanbarbaachi sufi hawun demokrasi da inya sun tayiga yenabaro katanaachin yesiga sayhon سن قافتات تر نونك ان الصدا وسوهنتين والكرغار في وليتم سوتري جوت سدن در يرو والاغر ركونا جا كينيا في صوماليا جدو جرو اكا فرامودا كناف ديبي ريفاتشيسا وان نو كنتنيف قداسين غلطون فنا ان برا بارتين حارومي ميل لمان اكدا باتو كرغار سفي تومس كسنين اكچناد ابتن سن قافنيتري كونس har amel kawe gantota jalan nuflan nejra rabbin hawisin biyakanaf qabdan hamil kesu president motumma nanno somali obbo mustafa mahmud umar injifanno wongurguddo akabiyatti galmawanira hundaol nanno nisani fayyede matahu sirnicharatti kasan talantna baro andamot yelawt guzo wagato kufa kalesa kan kabajame jijjirama olana biyekenya kanarra hundaol kan fayyedame nanno somaliti waggato kukeesatti rakkinoonni beendisun hundu jijjirame gaaffin ummata misoomata yejjira warre naannicha keessatti qawween falmanisi hundu galee naannoon somaalee sodaa osoontaane misoomaa fi guddina biyyaa keessatti ga'ee akka bahatu ta'uun hedduu nu gammachiisa dura ta'an somaalee dimokiraatik paartii fi ministeri maallaqaaf diinagdee obbo ahmed shidee yeroo paartiin isaanii gadi fageenyaan haroome jijjirama biyyaaf geessaa gumaachuu jalqabetti yeroo lammaffaaf ministeri muummee yeroo qaali isaanii wareeganii biratti argamuun ulfinaa fi kabaja addaa agarsiisa jedhan sidiipin rakkoolee keessa ture dandamate of haaromsuun tokkummaa biyyaa fi hojjechuudhaaf yeroo kamiyyuu caalaa haala gaariirratti argama kanaaf paartiin keenna deemsa biyyattii haaraa fi jijjiirama ministara muummeen durfamu cinaa dhaabbachuuf qophii cimarratti kan argamu ta'uu ibsuu barbaada yaada bakka bu'oota hirmaattota yaa'ii kan deggeeffatan ministeri muummee doktor abiy ahmed addi bilisa baasaa ogaadeen kanaan booda misoomaa fi dimokiraasii naannichaaf kutannoon tumsuu qabu jedhan fakkeenya seenaa biyyattii kaasuun nabiy muhammad alayhisalaatu wassalaam ba chigiru gizee ba uggyaaw gizee beetsawochaachawun wadaajochaachawun wada etiopiyaa likaw nabbar ergamaan rabbii nabiyyu muhammad yeroo rakkoo yeroo waraanaa maatii fi firoottan isaanii gara Itoophiyaa erganii turan maatii fi firoottan isaaniis waraana erga mo'atanii booda gara biyya isaanii kan deebi'an isinis gara biyya keessanii kan deebitan gareen keessan karaa dimokiraasiin erga mo'anii booda yeroo najaashii sana warri quraashii akkuma Itoophiyaa saawudii deemanii hin deebi'an isinis warri ONLF lammata Itoophiyaa irra deemuu qabdan naannoo somaalee qofa osoo hin ta'in somaaliyaallee jijjiiruuf gamtaan hojjetamu akka qabus ministeri muummee doktor abiy ahmed dhaaman እዚህ ሆነን በጋራ እየታገልን ችግር መፍታት እንችላለን አስመቴኝ ወሊ ረክን ረት ቀብሳውን ፍሩ ደንደኛ ኑትስ ኦኔ ቁልቁሉን እስን ይላል ካራነጋን ቀብሳ ሞቱማና ንቻስ ወሊን ወልዴገራ ሶማሌ ቆፋ ሶንታኒ ሶማሊያሌ ኡላጋሪፍ ጅጅሩ ፎጀቹ ቀምነ ኦኤንኤልኤፍ ኬሰስ ናሞታበራት ሄዱቱ ጅራ አኩም ኤስዲፒ መቃ ኬሰን መቃ ኢሳ ጅጅሪ አደብሊ ሰባሳ ኦጋደንስ መቃ ብሊ ሰባሳ ጅዱ ያይዳነ ከጅጅሩ አብዲን ቀባ ሰባቢን ኢሳስ ኡመኒ ሶማሌ ረኮብሊ ሶማ ሶንተይን ረኮም ሶማ ቀባ ዋንቴፍ hoggansa sirri kennuni jijjirama amma karaa ceesisuun murteessaa ta'u pirezidaantiin itti aantu mootummaa naannoo oromiyaa fi qindeessituun kilaastara hawaasummaa oromiyaa aadde xayyibaa hasan hubachiisanii jiru leenjiin jarmiyaalee dubartoota naannoo oromiyaa fi addaamatti kennamaa ture xumuramee jira baqqalaa irra immoo bal'inaan isinitti hima.
Akademin hoggansa mootummaa Oromiyaa fi Federeeshiniin dubartoota Oromiyaa jarmiyaalee dubartootaaf leenjii kennan. Leenjichis mata dureewwan seenaa qabsoo Oromoo sirna federaalizimii heera mootummaa fi saayinsii hoggansaa fa'aa irratti kan xiyyeeffatedha. Xumura leenjii kana irratti argamuun pirezidaantii itti aantuu fi qindeestuun kilaastar hawaasummaa naannoo Oromiyaa aadde Xayyibaa Hasan jarmiyaaleen dubartootaa hoggansa sirrii kennuun jijjiirama ammaa kana ceesisuu akka qaban dubbatan. Bakka wal gargaaruun isin barbaachisutti wal gargaartanii yaadaa wal deeggartanii jijjiirama kana tumsuu utubuun ceesisuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e jira murtanii yoo qabattan gaarii ta'a. Jijjiirama kana fiduu keessatti illee gaheen dubartoonni keenya fidan gahee salphaa miti. Jijjiiramni kun kan eenyuutiyyuu olitti kan keenya jennee jala murreetiin qabachuu qabna. Nutu fide gama hundaanuu waan barbaachisu hunda kaffalleeti. Aarsaa barbaachisu hunda kaffalleeti. Dubartoonni utubaa biyyattii ta'uu isaanii kan ittiin mirkaneessan immoo jijjiiramicha irratti dhimmoota gufuu ta'an irratti qabsaa'uun akka ta'es dhaaman. Qormaanni dhufuu malu qaama nageenya kan hin barbaanneef immoo qaama daldala siyaasaa maandhee godhatee jiraatuuf immoo haala mijataa wantoonni ta'an baay'eetu jiru. Kana beekuun dursaniitiin hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Wantoonni akka sodaatti ilaallu kun ganda keenyatti godina keenya keessatti utuu hin dhufin jala dhaabataniitiin sirriitti. Ilaalaa deemuun, to'ataa deemuun, gaggeessaa deemuun, irra aanaa deemuun. Hoogganaan akkaadamii hoggansaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Mogos Idee dubartoonni dhimma misoomaa fi nageenyaa keessatti gahee murteessaa qabu jedhan. Hubannoo asitti argattan fudhattanii kan simbiratti hafu odoo hin ta'in, kan hojii keessan irratti jijjiirama ittiin fiddan, kan dubartoota kaan ittiin kakaastanii hojii misoomaa, nageenya fi bulchiinsa gaarii naannoo keenyaa mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa akka taphattanii fi qaamolee jijjiirama kana gufachiisuudha socho'anis irratti qabsaa'uudhaan kan hin hubannoon arganne hubannoo akka argatee too dogoggora irraa of qusatu kan kaayyeeffatee kana gufachiisuudhaaf deemu immoo wal taatanii dubartoota keessan cimsitanii hirsitanii akka qabsooftan abdiin qaba. Leenjiin kun dubartoota 859-72 kan kenname yoo ta'u dhimmoota haala yeroo irrattis kan xiyyeeffatedha. Hirmaattoonnis leenjicha irraa hubannoo gahaa argachuu dubbatan. Hawaasa biyyattii kan ta'e hawaasni walakkaan dubartoota kana ijaaruun deeggaruun akkasumas hubannoo walii kenninee cimsinee utubaa biyya kanaa dubartoonni keenya akka ta'anii fi abbaa injifannoo akka ta'an akkasumas injifannoo kana akka itti fufsiisan hubannoo kennuudhaan deemee anis hubannoo kana hawaasa bal'aadhaaf uma jedhee nan yaada. Hoggansa jijjiiramaa taanee dubartoota baay'ee miilee namatti lakkaa'amanii nu duuba jiran sana akkaataa kamiin baasuu akka qabnu akkaataa kamiin sirna keenya ceesisuu akka qabnu. Leenjiin kun baay'ee leenjii keessoo keenya cimsuu fi yeroo itti aanu keessatti fayyadamummaa dubartootaa gama dinagdee gama hawaasummaa gama siyaasatiin waa hedduu akka nurraa eegamu. Akkaadamiin hoggansaa mootummaa naannoo Oromiyaa leenjiiwwan sadarkaa garaagaraatti kennuun hanqina dandeettii hoggansaa furuuf fuulleffatee hojjeta. Jiraattonni magaalaa Fiichee bishaan dhugaatii dhabnee rakkachaa jirraa jechuun komatanii jiru. Bulchiinsi godinichaa rakkoo kanaa baatii lama keessatti akka furu himee jira. Gaarii Lammaa. Jiraattonni bulchiisa magaalaa Fiichee bishaan dhugaatii dhabnee rakkoo garaagaraatiif saaxilamaa jirra. Xiqqaa guddaan isaaniitis halkanii guyyaa bishaan barbaacha deemuudhaan rakkachaa kan jiran ta'uu dubbatu. Kanaafuu qaamni ilaallatu dafee furmaata akka kennuuf gaafatani. Hanqinni bishaanii akka beenaanii akka bishaanii xixiqqaan dhoobonne hin jiru. Midhaan nu wayya bishaan dhabsuun nu jeese bakka dhayinu dhabne. Halkan deemna qorri nu nyaata guyyaa aduun nu nyaata bishaan hin argannu asitti irratti wal dabadaba. Rakkina guddaan nurra ga'ee jira. Timirtiin tamaadhu daa'imni keenya bishaan eeggachaa as ta'aa oolaa ganama hoo dhufe dafeen argatu timirtiin jala darbaa. Oomaan agarree boombaa nu gale. Nu galee irratti bishaan boqanne hin qabnu. Mootummaan laalee too rakkina keenya bishaan kana laalee nu waahiku. Guyyaan hin jarganiin 4,500 as oola. Halkan keessa sa'aatii 9 sa'aatii 8 deemna. Bishaan kun erga piroojektiin kun qabee waggaa 8 immoo waggaa 9 erga jalqabee. Yaa ta'u malee fallee ammaatti arganne hin jiru. Ammallee rakkoo guddaa keessa jirra. Bishaan humti jiru anuma durii nu wayya kan ammaarra. Maaliif dur torbanittis torban lamattis waraqaa hin argachaa turre. Waggaa 9 jedhaa sa'aatii kanatti bishaan
jadikan itu kau beri sedih beri kurang kurangin bintajir. Angka mana tu formatan argan? Kanaf ani motumang kan seri turbate. Flato kau nubar baca juga. Wahem bishani bayi ehum nak kenyal ulta ejira. Nutta macca jira seri tua motorban itu gaf toko bishan gan argan. Barakumala maafi kudanit projectin bishan nugati magala fiche. Ijar sa garat umurar rawa angaif. Kartoken tajajila ke nujal kabeture. Kananis jiratoni magali cha bishan nugati kulkulu arga chusaniti. Kangam badan tau obening gawasun kenyal ni ada tama. Projectin bishan nugati bulci sa magala fiche. Bajeta gam tauro patir argame. Beri milena di batok kofi milena sadde tamant umura barakumala maafi afuri ijar sajal kabe amat umura mera erga ijar si saat umura me bishan humna gutu tayen tajajila hawa safke na hinjiru sababi nisama li jenne itigafatamad abata tajajila bishan ugati fi angala magala fiche opwa dunya tol chagafa nera projektingun akatabar baddamun hala umman rafayedamur adanda usanan hala umman abdir ratigate ture sanan tajajila akatasanan kenna tinjiru ini kurimbo sabam nisama li ni imma humna bisawa juwal kubate tinjiru imma kananutis akka tajajila bishan et challenge ini kan isnemitim yerosadi mister bishan jalisi velik sensitif talabar isnejara demi kon projekti kan atifusi sudah terjadi lawas afkin nuraf kan dan damu demi ipsa jual kapasiti jurukun yoi kate yoi kate kofa awan jurukan oleh nuban dejarai projekti kon terjadi lah atifusi sakabu kenu radan dau kami di melalu hundi dekat sabar bahasa tayo tak serati kan apa wan hundi terjadi lah bishan ini kacur radan dau mici kumi jurat tu takkan undi rahikuf ji utal laman itanuti kamu di melalat wal intane toi formata kenu fujec cajir rajadan bulcang gurina shawa kaba obwa barawarku hundi ipsa sum bishan sur di undan dau hundi sagahamiti hundi gudara barbara Isaf akafalat kalau tinu tekenye atau fajarru substation ini sangat kesat transformer ini bahasa dalam network bahasa. Kunon tein rakokan abiran furun ini dan dalam karena for magala jemari ane kuna tetamam falar gacu nak kerja ratu kalau tekenye lah garu rakomal ini nanu irfa jual kabate transformer marga tu tun dan dalam balik karena kesat umat curan dua terajar atau arif bahasa ni aga jalamat kesitumuru terajar atau Orang media wasatin hari ronum mata orang mafia mara akal lafufu jiho jatama juruf gurahin kenu jalan jatuh ni nanu amara magala bahdar. Abta musamir moya desanya katanu tiken desa jram. Umani amara fi oromo ummata hariro barat iraf waling kabaca turanida. Hariro ummata kanamu derencim sudah geren simlam ma hoju wonggara gara hoju caturunisani ni ada tama. Jerawat mamu ololi media hawasafi amuleto kotoko ummatakana hari rosala fisuf hujjah kanjiran agar siftura obenis imalasa nanu amara magala bardari tasen ololi media hawasafi amuleto kotoko kun bakai simbua jechun jratuta magala bardar gafatera mahabarawi deregas lai misaru wagenu cacin betam Kom belau lihat sebuih gabal. Media lehawa syarat ikan nian hujatan obbolod ni kenya aga walit dapat surat abbatani utuh filalani waya ummat akanas bakkambuani. Mabere media usle andan merujuk cilagi bela gerta berconfidence mentas betuni thadilam. Unu leru ama media awa syarat de majran dijirma biyat titufe bodat dewisuf kanab balajranda kanafamu awas ni kenya siri tuwa cukab. Betale waktu yang lalu ya social media. Latunem lemah tak mida ragu negaroj. Umannya kawal tibuf di madem majuru darga goni na noromia fi amara hubatani tokumang kenya tifufu kaba. Kanaf kandem media lehawa sahira wajanif. Arake nuingkab. Betul cakap lematan. Ia berfacebook yang meraga buntutan. Umannya huni leman walji banjat cune bijatin injertu. Tanafi wantot facebook ina farfaman. Duga isaila ala rakolejo jirate ika walin jiracu tunuraegama. Dabelatanis hariro obolumma kananduratore. Akamitin cemsuf gaya kesan batu jenne gafan nera. Amaran Romo, ulat hizboj yerajim zamanat tersesat yalla cew hizboj na cew. Amarafi Romon ummat hari rojima iga filafin walit tiramani baru tadiraf turanida. Karena males serna bulcin sa gondar keseti Romon iddo gudda kabaca turaniru. Karena sena karena garafuladurati serna kabacu kamna hari rong kenyas daranja bacu kaba. Ati asi yokan aci jechunis nuranjeratu. Ulat hizboj tamrat lagari tua wasanya jerbatan tramalat cila. Walit tiraminsi ummat lamani kun. Biar tiff lafe duduk dati jatuh ni rendeng. Kuna mau kamu reni saya desu jurah curanda. Kanaf buan to kumau matalamani raregamu. Bayi gudan. Abdi agere biar titis. Nuti jawab ne. Walin so condir kama keng. Orang yang azubinna, yang marazub. Ulatum zbush thalalak zbush naco. Umman orang mau fi amara ummatabalad.
kanaf hariro siyasa awasu mafi dinagde kan kanandura cala walitojjo chumurtesar kuna mo biyetti fayda gudda qaba buzu amaroch oromia kelil besalam minurbet buzush amaroch minurbet kat agar nechna nanno oromia kesa ummatota amara kumatama lakka manedutjir oromianis nanno amara kesa kanjiratu biyetta kasi khes jiran qanafi wali galten jiratchu qamnmale yada ipato khe summesu hinkam jijirama yero amma ethiopia khe satti mulatyo ittifufsisuf akamitin hojjetun gafi biratore yellot meshager machal allebin befikr besalam jijirama kanammo jalala fi nagenyan cesisun biyetti kana guddisu qabna addeddabane wantinu tifinu hinjiru kanaf motumma jijirama kana amanu fi kabaju qabna benya betam tilik biran jijiram nyam dufe nuve fi guddada akbar banne demne bilisum manduban rakote nas akbar ban himan tanafi anaf jijiram guddadje kanda uchajirtan obenne odubi yelaskamna Australian Dable Media Hawasa yakka gara gara rawatan hidana ka dabdu bekshifte jirti madadu tanal jazira dabta musamil muakkatan tikinde sejram Australia ke sat yak media le hawasa rat rawatama jiran kunnen ajjecha dararafi gudeddi video fi suran fula media hasarat agar sifamantau serabastonni biyetti beksaniru ananis australian able wogot sadif yakota gara gara rawata turan harka kudantan akka adabdu beksiftetti serri haran parlama biyettin tibbadarbe bay akka garsisutti sabab media hawasa kanan masjid new zealand ke sat namoni shantamni dun himamera namni ajjecha rawate kunis yero deraf fula media hawasa irratti qamole degeneni koda akature mumme ministera australia scott morrison bexson namoni yakkan rawatani fi degerton hoji shoroke sumafi propaganda rawachajiran adabbi serajara olchun dirqa makanjidanmo abbalanga waligala australia christian porter himan serri haran yero amma australia tibai able akka facebooki inc google fi youtube video won ajjecha dararafi gudeddi mulisan akka kanif akekachi sera kanaf media hawasa kan namoni wangarif itfaydaman akma jiran kan badif olchan ballinan jiru jedame kampanoni kunnenis kulkulin hojisani imammata biyetti egeni hojjechu qabus jedame serri kampani media le hawasa ratti bayekun biyettin imma ifatay qabatte akademtuf murte sa wantev kampanoni media hawasa kunnen amalesani akajjiratan ni abdanna jiran australia ti minister communication fi rt mitch fifield alu makanan hojige gestoni company one google facebook fi youtube serhara motuman australia isani ratibase kana bur seratayen kan sirresentaw besaniru balan media le hawasan kakkabajiru kun biyota brofis yaddo amakate gafile mile heddu tawnis niyadatama ethiopianis rafam media le hawasan biyota qorma jirtu taw wontonni badamu mallata jiran tokko tokko agarsiftuda ethiopiatis serri behe imakana toachun nidanda amalata kana serabafto tabiyatif hadifnu Oduwasa kanaf jinani golo venjira kopile na rire tagana maitufu kopile kani wolin jirodansa.